hayyee caqaftoota sagalee tanaa kan fagoo fi dhihoo jiru hundi keessanuu sagaleen amma dabraa jirtu tun istiidiyoo roqaarraa dabraadhaa jirti. Akkuma amma dura ballama isinii seennee nama keenya dadhabaa hafagoo jiru hundaa'u barbaannee gaara keessaa isinii finna jennetti arra diinee shaamee laqaa'inee finnee jirra. Diinee shaameedhaa goda seeneeti amata 15 guutuu mataa lafa qabee cal jedhee amsolaasaa qonjarra kaatee deemaadhaa ture. Arra immoo akkanuma waliin dhufneeti isa ta'uu beeknee laqaa'inee finnee istiidiyoo roqaadhaa jira ammaan tana. Sagalee kennuudhaa dhufee torbaan kana keessa sirbisaa isiniif gallakkifamaa. Sirba gallakkifamu kanamee nu wajjin ammaan tana inni taniin ani isinii himu qofa odoo hin ta'in inni ammaan tana eenyu akka ta'e haayif beeksisu lubbuu fi dubbii abbaarraa baasa waan jedhaniifin kana jedhee inni haafirraa baasu amma dubbii. Hayyee mee hogguta akka kalaame. Hayyee galatoomii adeeroo keenya nama guddaa kabajamaa kaniin barsiisaa kiyya jechuullee ni danda'a. Akkasitti alhamdulillah jaalala si wajjin rabbii wal nu garsiisee waliin nu dachaase. Hayyee. Amata 15 caalaa muuziqaa ala beetiin ooluu keessatti galee akaaf jiraa jechuudha. Hayyee. Akkasitti har'aan tana sagalee ati istuudiyoo roqaarraa gallakkifteetu nagee jechuudha. Hoggaan kana bideen sagalee ta'e dhageewu hatattamaan jechuun yoo rabbi jee akkasitti nakaafaa allayye darbee hatattamaan istuudiyoo roqaa dhufee jechuudha. Har'aan tana alhamdulillah injaa kana biin jiruudhaan waliin nu dachaasee bakka tana wal nu barsiisee nu gammachiise alhamdulillah injaa jechuudha. Akkana isiniin jaa diineen maalifiif namni dhibamee isa dhaqa jennaan mana haakimaa dhaqa jedhan. Manni haakimaa rakkataan artistiidhaa rakkoo isaatti bahu istiidiyoo tana waan taateef ammallee kabiraa finneetiif biraan taa'aa jira. Innilleen asoo nuu jira fagoon jiru maqaan isaallee Bahar jedhama kanaasi. Itti fufaadhaa jirra tokko tokkoon isinii baafnee isinii fidaadhaa jirra. Nuni fatina akkuma torbaanii isinii gallakkifna jennetti nuti warra ballama guutuu ballama keenyan cabsinu istiidiyoo roqaadhaa namni rakkate hundinuu ana harka isin qaba jechaadhaa jirti isinitti gabaa. Akkasumatti gaadiineen ammaan tana eegaas dhufe booda hayyee naman harku hundaafuu teessooti himuudhaan qaba yaadayyuu sammuu keessaa billig najaajee hanga sanaa isin himuun jaa hayyee diinee fiyyeetti fufi. Hayyee galatoomii teessoon xiyyaara argee baa naannoo horii aanaa soofii adda burqaa jeelaan bakka jaamtutti hin dhaladhee guddadhee jechuun ollaa ganda Mustafaa Rawwee jechuun hambaa Mustafaa Rawweeti. Akkana. Akkasi. Mee tapha keetirraa takka waa xiqqashee irraa nu jiikaame. Sheekhiif nu godhimee oggota akka tapha kee kanaan oggota akka hafuuraan baafachise. Istiidiyoo kennite kanarraa. Sirana kaptee hojjaalatti dhugaanii. Sirana kaptee hojjaalatti